Bal'inaan amma itti seenuudhaaf deemaa seenee jira jechuudha. Kanaafu bal'inaan hogguu laallu jechuudha. Isa kana duuba ayatoota lama amma asitti, ayatoota lama asitti naqaa jira. Aakhira suurattii tanaa bu'a keessatti waa'een kalaalaa kan amma waa xiqqisho asitti itti bu'ame bal'inaan jechuudha. Ayata seefiitu tun ganna keessa buute jedhani, aanni kalaalaa ka fuulduratti deema kun kalaalatu achi keessa jira jenneeti malee guututti kalaalaadhaa miti. Haaya, waa xiqqisho itti bu'e. Kanaafu tan bonaatu si ibsaa je'een Umariin Rasuuli alayhi salaatu wassalaam. Bifa sani seenuu deemna jechuudha. Amma kana jalqabuu deemna jenneeti tilmaama goone. Eeyyee, maaliif egaa sadarkaan tokkoffaan gaa waa'ee hibzawwan jahanirraa hibzii amwaala jennee mire. Kanaafu jechuudha, kajoollee yataamatii fi waa dhalallee waa'ee gartanii mahriidha itti buunee bareechitee bareechi itti bu'ee kaanis bal'inaan haasawaa jira. Kunis jechuudha, abbootiin jechuudha gaa waa'ee qabeenyi kuni qabeenya keeti jechuun gaa wahuma jechuu, yoo nyaata taate waan nyaadhama, yoo taate wama nyaattee fixxe jee, yoo uffata taate sun wama uffatte sani malee gaari qabeenya kee hin jedhamu. Qabeenya kuni qabeenya gartanii warra si dhaaluti. Warri si dhaalu kun hedduudha. Ijoollummaan gartanii yoonif gurguddoo taate yataaman keessa hin jiraannes warra walin rijaali jenneetuma dabarsinee bire, yoo yataaman keessa jiraates akkasuma jenne. Kanaafu akka aadaa jaahiliyyaa, eeyyee, akkuma biyya teenya keessa jiru jechuudha, akka aadaa jaahiliyyaatti kun faraa'inni qoodamuun sarara jira hin jiru bara haaya dhiibba jira malee asuma jechuun isiidhan ni hadha je'eetuma achi galee qabeenya isii cafaa cafaa qaba barta kara geesseeti. Haaya, waan ajaa'ibaati. Kanarrattis jechuudha bal'inaan jechuudha maal jennee kaafne? Gaara وليخش الذين لو تركوا jennee kaafne. Bifa saniin jechuudha haasofnee jirra jechuudha. Rakkoo guddaa jira biyyattii keessa, rakkoo guddaa jira. Guuzan oola yoo jiru akka waan gartee nama kuulii carraaqatu caala qabeenya sin cafaa cafu jira. Eeyyee, waan akkanaa jira duuba. Kanaafu insha Allah hamma mana ga'utti qabeenyi qabeenya jechuun kullumaa utama wali jennee seennee mire, akkasitti bal'inaan kalee waan hambifne hin qabnu natti fakkaata. Mutasaraata gaafa hadiisa keessatti tafsiirowwan إنا أنزلنا إليك الذكر لتبين للناس bayaana aalamni namaa kun qara'ee kalaama khaaliqaatu qophaa'ee kurfaa'ee kalaama khaaliqaa akka fahamnuuf je'ee seenaa jiru. Kanaaf waa hedduu fudhatanii jiran jechuudha. Waa'ee baabaa, waa'ee muharramataa keessattis bal'inaan nawaayinis naqaa mire, kitaabni kunis jechuudha bareechee naqaa. Osuma qabeenyi biraatis إن أموالكم وأعراضكم osuma je'ee حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا jennee osuma jennu keessaa'u waa'ee gama dhalaa laalchisu kanatti cufti du'afaa jenne. Waa'ee ijoollee yataamaa laalchisutti hoo inumaa nyaatuu dhiisii ولا تقربوا ittumaa naannuma sanuu maaltu isin baase kaji'uu mire, maaltu isin baase إلا بالتي هي أحسن jenne yoo jabaatte malee. Kanaafu jechuudha inni immoo manni isaanii yoo gurguramee qabeenyi isaanii magaalaa geeffamee gurgurame kuni rakkoon qabu, kuni rakkoon qabu. Keessatti tola oolis hin jenne malee akka gatii biyyattitti yoo bitatte kuni seera bittaa gurguraatii mire, ee seera sanii ilaalama jechuudha. Haa ta'u keessa isaana godhii jenneeti haasofne malee wanti biraan jiru waan ta'eef insha Allahu waan kanatti seenuu deemna. Haaya, bal'inaan kanatti seenuu deemna. Ibsaa waan dabree kanaatu as keessatti nu ibsamuu deema. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkuma ijoolleen baaba faraa'idaa keessatti dubbattooti ألحقوا الفرائض بأهلها jam فما أبقت الفرائض فلأولى رجل ذكر. Kanaafu insha Allahu bal'inaan waan jiru ni haasofna, bal'inaani jechuu haasofna yoo mijjaawee gaa. Ayyaadha, xiqqishoo kanamaa galtu taatee waan san kan qara'an taate ifiifuu tartiiban ifaa bilisaan jechuudha hubachiisuun. Hubatuun ni danda'ama jennee jirraa mire? Yoo qophiin jiraatte hin baana. Yoo qophiin hin jiraatinis jechuudha, bal'inaan amma as keessatti gaa ifaa bilisaan sila masalaan odoo dhiyaattee namni beekuu dandaya eenyuti eenyu hajjabaa kan jedhu kana. Oolul arhaami ba'aduhum awlaa fi ba'din fi kitaabillahi kana wal hambise ilmoon namaa. Kama silaan osoo namni kun jiraatuu baatee dhaalutu gaariidha kan dhaale ta'a. Ogguu hujbii hirmaanaa jenne gaa. Yoo hujbii nuqsaanaa jenne hoo ni haasofne. Inninis ni fida. Ni fida haata keessatti fiduu ta'a. Namni waan guddaa fudhatu tokko, namni tokko si bira jiraatuudha si danqee haaya jechuudha gaa, furuuda gartee sittaa muqaddaraa mazkuuraa fi kitaabillah ka jedhan isii tana akkasitti jechuudha. Insha Allah wantoonni akkanaa jira. Hujbiinis jechuudha gaariidha jechuudha. Ka hirmaanaa jirti kan gartee mataan dhabuudha jechuudha. Kammoo waan ati wayyaa fudhaturraa gara waan gabaabaa tokko darree tokkotti gad si deebisus ni jiraa mire? Insha Allahu bal'inaan itti seennee haasa'uu deemna jechuudha. Kanumaafuu itti seenuuf deemnaa ja'a jirra. Saboo namaan qabdu akkam si goonati? Maal jette? Maal jette? Eh? Maal jette? Saboo sharii narraa qaraan jirtu, an sharii oofe akka naman dhibnellee godhe. Haaya, maal gootaa waan gartee ooftate? Wannummaan ati ooftuun maal baddaa gammoojjii seene? Haala rakkoo. Sharii hin dandeessu, irraa fudhatuu hin dandeessu yoo ofirraa dhiifte ho'ate. Waan hin dandeenye namni naannessu. Wani nama dhibu wayi jiraaree guututti haasofnee jirra. Guututti haasofnee jirra. Wantummaan nama dhibu ha ifiin muwaqqifeen tokko irra si dhaabuu dhabee ani dabre jira. Mi'eessa. Mi'eessa fayyumaa nagaa qaraatii namaa dhiibda gaa'e. Eh? Maal dhuma? Eh? Baasii narraa dhiisi. Baasii hin ji'ini, shari'uma ji'i malee. Maal irratti, aata kam irratti? Ohoo. Fali akulii sanda. Sun adillaadhaan mii'ee minciirre malee ree, wanni akka inni juusu wayii fudhannaare inninis dhaayaa jiraa bara. Kaaseeti dhayaa dhaa dhaa deemee mire. Akkasani. Maal jette hoo? Ani ittiin buune jechuudha waan sana. Ati wayi quba qabdaa miti. Kan baante. Boo maaliif jeeqame amma? Eh? Maare? Mee walii gala? Walii gala 72. Aya. 71. Haya, mee kami? ليس لي مال ليس لي مال ولي يتيم كجو خنا بانتا دوبا خنا مال راقابت ولي يتيم خنا وان براوته. كل من مال يتيمك غير مسرف ولا مبذر ولا متأثر. هاي مال ومن غير جتشورا آية أن تقي مالك بماله جاء jechuuni rajula kanaatu yoo faqiira ta'e laal leeysa lii ja'a mirsa maal goone? Bilma'ruufitti gad deebinee mire, ma'ruufii maal goone? Ujuraasaa goone. Yaa Rabbi, si kam si godhan jaa. Adeemna, adeemna. Ma'ruufa eenyu gootee ati raana? Adeemna, adeemna. Moo jecha kaarqaa kanaaf soba. Haaya, kanaa wal gala jechuudha. Kul min maali yatiim laysa li maaluun walii yatiimun. Maal jeen? Falya'kul bil ma'ruufi min eeguu kana man kaana faqiiran falyakun bil ma'ruuf. Maal jaan? Gayra musrifin, ujra akka namni fudhatutu fudhatta. Keessa dabruun hin jiru. Wala mubadhiriin hin jiru. Wala muta'assir. Taasifni beektaa? Maaltu beeka? Maalan ومن غير أن تقي مالك بماله kama jennu sanii murteessee wanni biraa maaltu jiru? Aboo siin galleeti, dhaabi gaa amma, dhaabi, dhaabi. يوصيكم الله. Hadiisni Ahmad ibn Maaja, Abi Daawud, Nasaa'i ja'aa jira. Hadiisa qara'e dura, namni hadiisa qara'eeti tafsiirri dura hadiisaa mire. Nanzalna ilayka zikraani. Wanni an siin jiru kana gayra muta'affiliin walaa musrifiin walaa mubadhi, ma'ruufa kanaan deemuu qaba jechuudha. Ujraa kee bicha ja'a jira. Qabeenya horii sanirraa fudhattee akkamitti hin jedhamne, santu sii kenne. Namichi tokko kuulii si olfatee yoo sii kenne, qabeenya kee fudhatteenna, kuulii kee fudhatteenna malee. Sammutti waa hafaniya. Jabaadhu, jabaadhu. Jabaadhu, jabaadhu. Jabaadhu, jabaadhu. Fadfa'u ilayhim amwaalahum wala ta'kuluhaa jee, amwaala yataama jee, amwaaluma yataama'uun jedhamu sun ka isaa ja'ama jee. Namichi kun amma kijibsiisii amantaa haaya si fahmiin qabdu maal gootaa cinqitan jedhana. Nama waa beeku waa haasawa. Haaya, mee adeemnu dandeessa horii kana fa. Haaya, amma sababan aatattiin itti buute bal'inaan irreefu haasa'ee jira. Bal'inaan hin haasawine. Aayattiin tafsiiliyyaa mufassilaa mubayyinaa jennu kun sababaan itti buuse takkaa'u Jaabir ibn Abdillaahi jenne, bakka Rasuulli gaafatetti quba qabda hadiisa seente. Takkaa'u Sa'ad ibn Rabii, binteyni li Sa'ad ibn Rabii, akkana aaya san keessatti buute jechuudha. Maaliif jechuudha? Ogguu duudaan galan kana Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam wanti kun inuman jedhamne jechuudha. Kun qabeenya kasaaniti. Qabeenya ifiifu inni qabeenya reefun tana walaa tu'tu sufa amwaalakum akkam jenneen, horiin horii isaaniiti miti jenneeti irratti hin haasoyne. Kun kan namichi carraaqee fudhate kun kama ifiin fudhate jaa naan amma inni kun waan ajaa'ibaati. Haaya, fa'axa almar'a الثمن وقسم ما بقي للذكر مثل حظ الأنثيين. هاي akka Sa'adii ilma Rabii isaanii takka asbaabni nuzuulaa maal taate raggoo kana hadiisa lamaa itti dhufe. Yusiikum ilin baana akkatin seenaa jira duuba. Mee seen egaa. Hadiisan beeytu maal goota cinqitaa waatire dura? Hadiisa namni yoo beekaa haasawa waa wali bu'e see isa inni ka waliin fassaran kana waa wali bu'e see fayyaa nagaa kun gangalchee bira kutee malee akka Qur'aanni ji'u kanaa mitii je'eefirra. Oduu wanni takka rakkoon takka jiraatee inni nun usu ni dubbata. Yuusiikum Allahu. Akka kana dubbiin yaa'ee. Dubbiin kakkanaati, dubbiin kakkanaati yaa'i. Tafsiilee galuu keenya dubbiin yaa'i. Yuusiikum Allahu jennaani. Allah duuba jennaani. Isiniifi dhaama jennaani. Takkaa'uu isini ajaja yaa'i, lamaan kanan seenna yaa. لأولادكم. هاي أوله مجمل جاء gaariidha. وفصله jechuudha. آية قوله تعالى للذكر مثل حظ الأنثيين. Kunummaanu akka kana kaduraa dabri dhiise. آية يوصيكم الله، والله isin ajaja duuba, Allah isin ajaja takkaa'u yoo Allah duuba jechuudha isiniif dhaama yaa'i. Wasiyya jedhe malee ajaja wayjee yoo jette duuba wasiyyaa jechuun haddiin isaa maali jennaan yaa'i. Akkasiin akka ijoolleen jettu san. Allah isin ajaja duuba في أولادكم. في أولادكم. Dhaalma ilmaan keessanii keessatti isin ajaja yaa'i. Haaya, dhaalma ilmaan keessanii keessatti isin ajaja yaa'i. Waladi jam waladii ni dhaamire. Walanni kun dhiira teennaa dhalaa teennaa ni qabata, ni qabata. Haaya, inaasa wajjin tahuu fi tahuu dhabu soo ni qabata. Gaari, akka kana wastudilla bidhalika ala jawaazi ta'khiir albayaan an waqti alhaaja hin ta'u kan ji'u san nuti ni ta'a murteessinaa beekna. وهذه الآية ركن من أركان الدين وعمدة من أمد الأحكام وأم من أمهات الآيات لاشتمالها على ما يهم من علم الفرائض. وقد كان هذا العلم من أجل علوم الصحابة وأكثر مناظرات فيه، وسيأتي بعد كمال تفسير ما اشتمل عليه كلام الله من الفرائض ذكر بعض فضائل هذا العلم إن شاء الله تعالى. Akkasii dubbii yoo irraa fudhatu eenyu danda'a? Amantaa hadiisan qul dhuftee yoo deemte sii galagaa'im hogguu kaan jechuun falaa tadribuu ba'daa biba'dii yaa'im hadiisumaa fi qur'aani waliin diiguu barbaade yammeen. Yuusiikum Allahu, Allah isin ajaja takka isinii bidhaama duuba fi awlaadikum jechuudha, irsii duuba ilmaan keessanii keessatti yaa'i. Akkana jechuun bayaana irsiidha kan ilmaan keessanii keessatti jechuudha duuba. Gaariidha duuba, ilmaan hogguu jenne dhiira teennaa dhalaa teennaa jenne, kophaa jiraatanis inaasa wajjin jiraatanis jechuun ilmummaa wayirraa deemaare. Akkasitti ilmaan keessan hogguu jedhan ilmaan ilmaanii dhiiraa fi dhalaa kan gartanii ilmaan dhiiraa kee ilmaan dhalaa kee dhalan ni seenan moo hin seenan? Duuba ni seenani jechuudha jeyyaayi. Kanumaafu hoo aaya wantummaan inni gaa awlaada ji'uun kun abnaa'a hogguun ji'in kana odu abnaa'a jedhee silaa waa meeqa keessa seena jedhan. Inna ibni haza sayyidun jechuu la'alla Allah yuslihu bihi haa beena fi'atayni aziimatayni jee seena. Duuba seenuu akkatti garraba, akkatti garra. Duuba ammallee ilmi gartee tabanniidha amma hafte malee gaafa duraa ilma ta'eeti ture. Gaa Nabi Muhammad wanni irratti zigaalamee hoo wahalaa'ilu amnaa'ikum fuudhe jedhanii ummanni waa gartee ulfinaa fi wanni nama hin beekne kun bifa sani jechuudha. Gama biraatiin jechuudha ilmi radaa'allee ni seena, ni seene jechuudha. Tanaaf jarri sadeen sun silaa wayi warra dhaalu keessa jiran hin jiran jechuudha duuba. Haaya, bakka tanaafi awlaada jedhee jennaani bifa kana jechuudha. Karuu jechuudha innahu yatanaawalu hum lafzu awlaadi haqiiqatan idhaa lam yuujad jechuu awlaadu sulbi, yoo awlaadni sulbiin jiraatin akka wa ulul arhaami ba'duhum awlaa bi ba'din fi kitaabillahi insan ilmaan ni seena yoo ilmaan sulbiin jiraatin yakhruju min bayni sulbi wal tara'ib hin jenne. Wala khilaafa ma anna bani albaniin kalbaniina duuba في الميراث jechuudha مع عدمهم، وإنما هذا الخلاف في دلالة لفظ الأولاد على أولادهم jechu مع عدمهم سينا من سينا لفظي خنا خيس خنجا. ودخل jechu في لفظ الأوزان من كان منهم jechu كافرا. هايا، سلان ilmaan kuni ka amaneetu ilmaan jedhama moo kan amanini jedhama? Kan hin amanillee nima tahaa, ilmaan keessa nima seenaa. Haa ta'u laa yarisul muslimu alkaafira wala alkaafir asbaaba irsii afraniini takkaan dhahee jira. Haaya, akkuma kana yooni fi ajjeese hoo baa faraayidaa keessatti laa yarisul qaatilu jenne. Haaya, adilaa santu turuuf godha. Haaya, gaariidha. Wadkhulu fihi alkhunsa amma laala khunsa illee ni seena jee, khunsa illee ni seena jechuudha. Horma dajjaal jedhan kan القرطبي أجمع العلماء على أنه يورث من حيث يبو، فإن بال منهما فمن حيث سبق، فإن خرج البول منهما من غير سبق أحدهما فله نصف نصيبه نصيب الذكر ونصف نصيب الأنثى. كان نجود أما اختاب القدة في النماسد. وقيل يجل يعطى أقل نصيب ونصيب الأنثى، قالوا يحيى بن آدم، وقيل وقول الشافعي. وهذه لا ناسخة لما كان في صدر الإسلام من الموارثات بالحلف. حلفي والآل تجري حديث خيست asuma quraana kana keessatti illee suuraa kana keessatti illee boodanii finna sunis jechuudha hafeeti jira. Ammaaf hijiraan wal'aanuun hokka suuraa. Anfaali eeyyi ammaafee jira. Ulul arhaamii achi booda jedhee mire wal mu'aaqadatiin jechuun mu'aaqadaa wal dhaaluun ammaa hafee jira. وقد أجمع العلماء على أنه إذا كان مع الأولاد من له فرد جتشو مسمى أعطيه، وكان ما بقي من المال للذكر مثل الأنثيين كسته، لحديث الثابت في الصحيحين وغيرهما بلفظ أو لكل فرائض خجوخان هاي، إلا إذا كان ساقطا معهم جتشو هاي كالإخوة للأم. كوني نهاسونا في الدرت نهاسونا آتت أنو خيسة هاسو ديمنا هاي هقوسا جتشو isaanii wajjin ilmaanii wajjin wayi dhaalaasu ayi akkana taati. Eeyya obboleeyyan haadhaa ka jennu kanan baana haati rahimni unuunsaadha walitti nama fide ka jedhan kanaa mire kuni akkaataa isaan fudhatan fuulduraaf jechuun insha Allah ni yaana. Laakiin ammoo bakka warri isaan hajjabu hin jirre kanatti dubbiin sun seenti jechuudha. للذكر جملة مستأنفة لبيان الوصية في الأولاد، فلا بد من تقدير الضمير يرجع إليهم. ويوصيكم الله في أولادكم للذكر منهم هاي مثل حظ الأنثيين، والمراد حال اجتماع الذكور والإناث خان. وأما حال الانفراد فللذكر يجو جميع الميراث وللأنثى النصف، والاثنتين فصاعدا يجو الثلثان. قنا الاتيان إن شاء الله خوني كان يا للذكر jechuudha duuba jechuun dhiirtichaaf duuba qixxeen duuba jechuun qooda dhalaa lamaa taadha yaayi, qixxeen duuba qooda dhalaa lamaa taadha yaayi, zakaraaf akkasii taadhe haaya kana taha tahaadhaa jechuu kana garte tahuudhaa kana garte isaanii tahuu kana isinii dhaama takkaa kanatti isin ajaja jechuudha. Akkasani dubbiin yaayi akkasii dhirtichi tokko sadarkaa nama meeqan laalama duuba akka dhiira lama gartee nama laman laalama, dhalaan takka jechuudha akkamin laalamte duuba ija nama tokkootiin ilaalamte yaayi. Fakkiidhaa intala takkaa fi gurbaan tokko bichaa yaayi. Rahimni kun jechuun 25n ka jennu suni duuba yookaan jiraanne ta'e duuba akkam goona yaayi? Battaluma saditti keenya harka lama eenyu kaafata? Zakarii kanaa kaafata. Harka tokko asuma dhumata. Yoo asaabni furuudaa kun wajjin jiraate hoo kun asabaadha. Amma asabaadha akkana godhuun asabaadha. Asabaa jechuun maali? Akkasii mire asabichi jechuudha. Mallaa gartanii ammaan tana nasi muqaddar kan jennu kana bifa kana seenama yaayi. Yoo isaan malee homaan jiraanne akka kana amma yoo gurbaan kun kophaa bahe hoo qabeenyi guutuu kaafata. Intalti yoonifi kophaa baate hoo nisfi kaafatti. Waan lafatti hafe hoo akka godhamatni bulwaa keessatti ni haasawani akka hadiisa reefu gurbaan kaasuusan akkasi inni biyya quban qabu gaayee haa safaaxa se'anni haa فإن كن waan kanan beeyne waan kanarraa bara ajnabiyyiidha. فإن كن haaya damiira amma maal godhe? Ni jamma'e. Jamma'eet maal godhe? Ta'aniisa godhe. Maal laale? Nisaa'anii kanaa kabara kanaatu kabara kaanaa kanaatu mu'annasii ta'e takkaa hoo haaya maqaamarraa beekama wahuma itti jennuu qabna. Akka kane bifa lamaan kana laaleeti lisaanni kan hayyamuuf lisaani arabii kana duuba. فإن كن isaan yooni bitaan duuba نساء فقط jennaani yaay dhalaa qofa yooni bitaan, dhalaa qofa yooni bitaan yaay, dhalaa qofa yooni bitaani, dhalaa qofa yoo ta'an jechuu awlaada san annasii bar dhalaa qofa awlaada keessa jirti gaasiin awlaadni suni dhaluma qofa yoo ta'an yaay kabara laaleti annase duuba takkaa'uu jechuudha. Damiira kanaatu jechuudha awlaada keessaa jechuudha banaatitti deebi'e jechuudha takkaa'u mawluudaatatti deebi'a takkaa'u matruukaatatti deebi'a jedheeti qalaamaan akkana godhe yaa'ee banaanni yoo ta'an isaan فقط yoo ta'an goota guusan qaba. ليس معهن ذكر فوق اثنتين، ليس معهن ذكر. Haya, fooqa snatayni. Fooqa snatayni jechuudha jeeyyaye. Haya, nisaa'an nisaa'i fooqa snatayni duuba. Haya, nisaa'ani yoo ta'an fooqa snatayni yoo ta'an jennaan khabarun ba'da khabarii yoo goone. Takkaahu jechuun nisaa'ani nisaa'in sun fooqa snatayniidha. Lamaa ol tani taate jechuun lamaa ol tani taate yaayi. Lamaa ol tani taate, lamaa ol tani taate yaayi. Afechumee dubbiin kakkanaati, dubbiin jabaadha, dubbiin yaayi. Akkasanii du'e jechuudha jeeyya zaayidaatiin ala isnaynii tana yaayi. لأن فوق صفة يجول نساني ياي ويكون خبرا ثانيا لكان ياي. Akkasani dubbiin akkana jayaayi. Mee maali jawaabni? Isaan saniif taadha duuba. Harki lama waa meeyta lakkise isaan jechuudha, isaaniif taadha yaayi. Harki lama waa meeyta lakkise isaaniif taadha yaayi. Meeytaa duuba eessa argatte tarakaa faa'ila goote hogguu jedhanii, haaya, biqariinatil maqaami jenna. Akkasii biqariinatil maqaami yaayi. Akkasani dubbiin haaya sun tahaadhaaf jennaan. Gaariidha, bal'iseetiin irraa haasawaa, dubbiin dubbii cimaadha. Gaari, fadribuu fooqal aanaaqi, sura Anfal lakkoofsa 12. Haaya, san maaltu zaa'idaa isaan jedhe? Haaya, ورد هذا النحاس بن عطية فقال وخطأ. Namni zaa'idaa jiru isa zaa'ida jennaan jira, isa zaa'ida. Haaya, لأن الظروف وجميع الأسماء لا تجوز في كلام عربي أن تزاد لغير معنى، قال ابن عطية. ولأن قوله فوق اثنتين فوق الأعناق هو الفصيح فصيح وليس فوقا زائدة، بل هي محكمة المعنى، لأن ضربة العنق أنما يجب أن تكون فوق العظام في المفصل دون الدماغ، كما قال دريد بن سمة: آية اخفض عن الدماغ وارفع عن العظم كجو. فهكذا يجو لقامانتنا هاي كنت أضرب أعناق الأبطال كجو، انتهى. وإذا لو كان لفظ فوقا زائدة كما قالوا لقال فلهما ثلث ما ترك. مالف جن ضيق وانقا لسان عربي مبين وسمجومه، ولم يقل جيتشو فلهن ثلث ما ترك. وأوضح جيتشو وأوضح ما يحتج به للجمهور ما أخرجه من أبي شيبة وأحمد وأبو داود، خان إني سلان تفسيرها في دتو لكيري متن ولين أوجاسو. هاي، وأبو داود والترمذي وابن ماجه وأبو يعلى وابن أبي حاتم وابن حبان والحاكم والبيهقي في سنن عن جابر قال: جاءت امرأة سعد بن الربيع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، هاتان ابنتا سعد بن الربيع قتل أبوهما معك في أحد شهيدا، وإن عمهما أخذ مالهما فلم يدع لهما مالا. هاي، qabeenyi isaanii hafuun jiru, qabeenyi isaanii ولا ينكحان إلا ولهما مال. فقال: يقضي الله جل في ذلك. فنزلت جل آية الميراث: يوصيكم الله في أولادكم جل الآية. فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عمهما فقال: أعط ابنتي سعد الثلثين وأمهما الثمن، وما بقي هم فولا كمال عصبummaadhaan. أخرجه من طرق jechuudha عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر. قال الترمذي: ولا أعرف إلا من حديثه jechuudhaan xiqqoo caasaa kaaya, caasoo caasamte kana. Abdullah ibn Muhammad ibn Aqili kana maal jetti ijoolleen matni buluuqa? Saduun sayyulif akkasani kara biraatiin dirmachuu arganneeti jirra jechuudha. Bifa saniin jechuudha hasanul ghayri godhama jenneeti ilaalla, kasitti ilaalta duuba. Kanaafu insha Allahu bifa kana goota. وان وظاهر نظم القرآن أن الثلثين فريدة الثلاث هاي من البنات فصاعدا، ولم يسمي للاثنتين فريدة، ولهذا اختلف أهل العلم في فريدتهما. وذهب الجمهور إلى أن لهما إذا انفردتا عن البنين قاردا الثلثين، وذهب ابن عباس إلى أن فريدتهما النصف. احتج الجمهور بالقياس على الأختين. Gaariidha. فإن الله سبحانه وتعالى قال في شأنهما فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان. Waa'ee obboleettii irratti gaa آخر suuraa kalaalaa ka bonaata jennu san. فألحقوا البنتين jechuun بالأختين في استحقاق مع الثلثين كما ألحقوا الأخوات هايا إذا jechuudha gaammaan tana زدنا على الاثنتين بالبنات في الاشتراك في الثلثين. وقيل jechuun في الآيات ما يدل على أن للبنتين الثلثين، وذلك أنه لما كان للواحدة مع أخيها الثلث كان للابنتين إذا انفردا الثلثان. هكذا احتج بهذه الحجة إسماعيل بن عياش والمبرد. قال النحاس: وهذا الاحتجاج عند أهل النظر غلط، لأن الاختلاف في البنتين إذا انفرد عن البنين. وأيضا للمخالف يقول: إذا ترك بنتين وابنا فللبنتين النصف. آية فهذا دليل على أن هذا فرضهما. ويمكن تأييد ما احتج به الجمهور بأن الله سبحانه وتعالى لما فرض للبنت الواحدة إذا انفردت النصف بقوله تعالى: وإن كانت واحدة jechuudha. الآية كان فرض البنتين إذا انفردا فوق فرض الواحدة، وأوجب القياس قياس على الأختين الاقتصار للبنتين على الثلثين. هاي وقيل إن فوق الزائد ناس في تاخنا akkatti oofetti namaa fixaa ba'a. Akkatti ol dabarta duuba. Gandatti ol dabarta. Akkam goota amma? Gabaabdumatti shaf jettee maal dalaguu qabda? فوق اثنتين فلهما ثلثا ما ترك mire. Eenyu isaan kun? Dubra namicha du'eeti. Dubra namicha du'eeti moo haadha duuteeti? Lachuu haa ta'u. Lachuu haa ta'u akka kana. Aaya kanaaf ammoo jechuudha. السورة آخرة آية آية سيفي santu bayyansa kan jennu san irratti waa'ee kalaalaa bichaa osoo hin ta'iyya, gaari waa'ee kalaalaa bichaa osoo hin ta'iyya, waa'ee obboleettiidhaati. Obboleettiin tun obboleettii tami? Gaariidha. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك. هاي obboleettii tuni takkittiin هاي وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان. Amma obboleettii tanaaf kaayii garta. Obboleettiin tun obboleettii tam? Obboleettii tiruu fi obboleettii abbaan taate. Kana maaltu sii kenne, ma akkana goota kan jedha adilaa itti as baata مما gartee ترك. هاي hadisni kanaaf malee, hadiisa malee dubbiin hin deemtu wanni jennuuf kana. وإن كانوا jechuun إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. Laal akka gootu mee فوق اثنتين yogguu taate kanaa mire, yoo lama taate, yoo lama yogguu taate, Ibn Abbaas maal jaa jedhe? Ayi, akka waahidaatiinis fudhata. Maaliif as keessatti hin garree je'eeti achi gara gartee intalatti waahidatti deebisuu barbaade. Haaya, hadiisni waa'ee Sad ibn Rabii keessatti haa صدوق سيء الحفظ sanitti gargaarame dubbiin dhume amantaa ta'e jennee mire. Kalamaa achirraa argannu hadiisarra. Haaya, kalamaa olii kanaami katakkaa unoo tanaami dubbiin dhumte moon dhumte jirti akkasani duuba. وإن كانت وإن كانت واحدة. وإن كانت yooni bitaate duuba. واحدة. Mee maal jeeyaay, maali duuba jechuudha itti deebi'ayaay. وإن كانت jechuudha yooni bitaate duuba akkasii duuba yoo jechuudha yooni bitaate mi tanatti sun dabarreetti. Haaya, فإن كن نساء فقط mire, maaltu wajjin hin jiraatin? Eh, maaltu wajjin hin jiraatin? Iyyititum dhiiratan obboleessamu, obboleessum isaanii moo dhiirti biraa dhiiran jedhamu? Mee egaa haasofnu jechuuf hin jaa ijoollee reefu ni haasofnu jettee waan biraa haasofte. Haaya, dhiirti biraa odoo dhiirallee jedhame amantichaatu waan kana kennee jettee dabarta hadiisarra haa. وإن كانت وإن كانت واحدة. Hadiisa silaan namni jechuun dalalfatee irratti oofuu dhaqee fi waan biraa godhee jechuudha walqan waan gartee waliin dha'uu barbaada gaay. وإن كانت yooni bitaate intalti duuba. Bintii yoo taate takka mawluudatti yoo taate jechuu awlaadi dura dabre dubbiin takkanaati waaxidatan takka yooni bitaate duuba falahaa isiisaniif taadha duuba annissuun isiin isiisaniif taadha yaa'ee gaariidha nifsiin duuba isiisaniif taadha yaa'ee nisfiin isiisaniif tahaadha jechuudha. Haaya nisfiin isii saniif tahaadha. Nisfiin nisfii maal? Nisfii horii saniiti. Mee horiin sun akkamitti nisfiin isaa isii taha? Anin beekaa jee kanuma je'e malee. Akkasii nisfiin isii sanii tahaadha yaayi. Yoo isiin amma nisfii fudhatte nisfii kaan eenyu fudhata? Amma reefuun tana falahunnu sulusaa maa taraka jennee mire? Haaya hajara lamaaniif hin dheemire ka duraa san. Eh? Yoo isaan lamaan bichaa ta'es akkatti fidhe bar. Yoo isaan lamaanii wajjin haaya ta'e hoo haaya isaan kun asaba ta'anii misla wazil unseenni kan wal fudhatan kana eega asaabni furuudaa suni furuuda muqaddaraa sittaa ka jennu eega fudhatee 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 misla wazil unseennitti fudhate jedhu sun. Akkasii bire yoo isaan malee namni hin jiraatin hoo siinaa sun hiremunta haseetin jira yoo amma Abu afaan qaba. Haaya hin beeyne bar hin beeyne waan irraa haasoftu hin qabdu ati kanuma caqas akka maraataatti. Laali yoonif immoo isaan lamaan kun amma dhiira tokko nama lama gooneti haaya dhalaa takka nama tokko goonee sadii goonee mireefun tana. Yoo dhalaa lama taate hoo dhalaan lamaan sun mataa meeqatti laakkaamte? Mataa nam lamaati. Gurbaan tokkichi sun hoo? Mataa nama lamaati. Meeqatti keenya dha? Afuritti keenya. Eega afuritti keenye booda inni harka lamarraa kaafata. Harka tokko ijoollee wajjin kaafatti. Adda addaanii miti. Kunis amma eega isin ibsii fudhatte aasibii yoo jiraate fa'aliqul faraa'ida jaami eega jenne booda famaa baqiyaa fal oolaa rajul hin jenne. Haaya oolaa rajuliin sun yoo hin jiraatinoo yoo intalti faan jiraatte isin asaba taate jechuun matuma buluwaa keessa ijoolleen hin qaraatu gaafni obboleettii waan hafe san fudhatte hin jirtu wal ukhti maa baqiya ka jedhu haaya dubbiin akka kana aasibee saniifi wanni hafe sun taate jechuudha yoo asaabul furuudii wajjin jiraate asaaba furuuda san masalaa eega keesse booda isin ibsi irraa fudhatti re akkasii mire kun asaabul furuudiis itti faca'ee fudhataame akka itti fudhantaattu jira yoo nasiiba uduma hifnuu lafatti hafte hoo fali owlaa saniif taate takkaa'u fali owlittiif taati yoo dhiirti hin jiraatin yoo dhiirti jiraate dhiira dura dabra dubbiin takkanaati haa wali abawayhi wali abawayhi jeeyyaay Akkasani dubbi akka kan amma laal iraaba kanaatu wa in kaanat waahidatun qaraati jechuutu seenaa jira. Hogguun fi jechuudha gaa rafiin qaraane san naafi faa keessa jira ijoodhan inni warri madiinati jira. Wa in kaanat waahidatun jechuun hogguu san taammuma goona waahidaa yoo argamte jenna akkas goona. Gaafas jechuudha faa'iluma jechuudha kaanatii jechuudha taammaa taateti ta'a. Gaafa kaan hoo khabara taati. هاي قال النحاس وهذه قراءة حسنة إيه وإن كانت المتروكة أو المولودة أو البنت واحدة خجوقات ولأبويه haadha fi abbaa isaa lamaaniif yaa'i eenyu abbaa lamaan maqaa lamarraa beekama kameeyta jenne haaya har'a hoo haaya ilmoo du'e haaya har'a ilmoo du'e haaya reefuun tana hoo Eh? Maaltu du'e? Abbaa du'e. Haaya ar ilmoo du'e. Haaya mee masalaa tana si ajjeefnee goonuu jennaan tokko boo'e biyya gaditti. Ana farriftan jee haa. Waan du'usee. Wali abawee ni qara'aa darasaa wajji kana. Wali abawee hadarasaan ana godhaa jettee tartiiban oomarii kan irsarra dhuftu dide du'een. Waliabawee ijaab jedhee natti farrisira. Waliabawee akkasani duuba jeeyyaayee akkasani mee waan takkan kaasa. Wa ammaa iddi'aa'u anna lafzatii fooqan zaa'idatun jechuun waddi'aa'u anna fooqa anna fooqa isni anna fooqa. Isneyni jechuun ma'anaan isaa isnaani famaa fawqahumaa jechuun lamaa san fudhachiisuu barbaadaniiti bar. Fakulluhu zaahiru suquuxi jee kamaa taraa wal qur'aanu hoo yunazzahu jechuudha an mislihi wa in qaala bihi hoo jamaatu min ahli ilmi jechuudha. Abbaa fedha. Akkasani duuba jeeyyaay akkasani. Aayya akkasani. Bareedadha. Aayya akkasani dubbiin akkatti deemti. Aayya duuba bilqardi oo min geyri israafin wala taqxiirin jedha taqxiirin jechuutu jala kana ta'e. Waan hadiisa reefun tana ittiin fassare san baanaa bara. Sani baana jechuudha kan irraa dhiise jechuuf hin tuqe. Wali abawayhi. Haadha fi abbaa isaa lamaanitiif yaa'e. Haadha fi abbaa meeytatiif jechuudha. Wakinaatun an gayri mazkuurin jaaza zaalika lidalalati alkalaami alayh. Akkasani yaa'e. Haadha fi abbaa isaa lamaaniif duuba likulli waaxidin minhumaa. Cufa tokkoo isaan lamaanirraa ta'eef duuba sudusaatu ta'a, sudusaatu jira yaa'ii sudusaatu jira jechuudha duuba. Maal godhe mee amma mee ilaali dubbii gaa haaya wali abawayhi khabaru muqaddamii godhe likulli waahidi minhumaa badala godhe Asudusuun gaa mubtada godhe akka kana duuba akka kanaa jira jechuudha. Maalifi badala irraa godha dhiiro? Maalifi godhutti haajame dhiiro inni kun? Haaya hogguu godhu kanallee aamilallee ni deebiseesa? Eh? Silaan axfi irratti dhiyoon tan akkatti haasofnee mire? Axfi irratti akkatti wal qaban malee isa kana deebisuu baatuun nima danda'ama? Akkasini duuba. Bitaqriiri aamili litta'kiidiif deebise duuba. Haay wa tafsiiliif duuba. Waqara al-Hasan wa Nu'aym ibn Maysara sudusaa kana as-sudsu je'een je'ani. وكذلك قرأ الأمانتن الثلث في والربوع إلى آية قرتي أمانتن عشرتي بالسكون ولغة بني تميم وربيعة. وقرأ الجمهور قراتين قدام مال جاء جرت رفادة. هاي سدس جاء جيراني وهي لغة أهل الحجاز وبني أسد في جميعها. والمراد بالأبوين الأب في والأم. دوب أبوين مال ودني جانانين. والتصنية على لفظ الأب مي للتغليب دوبا. أقتلال وقد اختلف العلماء في الجد هل هو بمنزلة الأب فتثبت به يجول قامانتن الأخوة أم لا. قال فذهب أبو بكر الصديق إلى أنه بمنزلة الأب ولم يخالفه أحد من الصحابة أيام خلافته. واختلفوا في ذلك بعد وفاته فقال بقول أبي بكر ابن عباس وعبد الله بن الزبير وعائشة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وأبو الدرداء وأبو هريرة وعطاء وطاووس والحسن وقتادة وأبو حنيفة وأبو ثور وإسحاق يتجوا بمثل قوله تعالى ملة إبراهيم ملة أبيكم إبراهيم الحاج لكوسي يجولا 78. وقوله ammallee jechuudha gaammaan tana وقوله يا بني آدم وقوله jechuudha صلى الله عليه وسلم ارموا يا بني إسماعيل gaariidha. وذهب jechuudha علي بن طالب وزيد بن ثابت وابن مسعود ها إلى تورث الجد مع jechuudha إخوتي للأبوين أو لأبين ولا jechuudha ينقص منه من الثلث ولا ينقص jechuudha gaammaan tana مع ذوي الفروض من السدس gaariidha. Akkasani haaya duuba ولا ينقص معه من السدس لا ولا ينقص jechuun min angartee مع ذوي الأرحام jechuun من السدس mas gaafa kaan sudus gaafa kaan sudus haqiiqat في قول يجو زيد ومالك والأوزاعي وأبي يوسف ومحمد والشافعي. وقيل يجو لقامان تنا آية يشرك بين الجد والإخوة يجو لقام إلى السدس ولا ينقصه جد من السدس شيئا ما ذوي الفروض وغيرهم. وقول من أبي ليلى وطائفة وذهب الجمهور إلى أن الجد يسقط مع بني الأمانة يجو الإخوة. وروى الشعبي عن علي أنه جد أجرى بني الإخوة في القسمة مجرى الإخوة. وأجمع العلماء جد على أن الجد لا يرث مع الأب شيئا. وأجمع العلماء على أن للجدة السدس إذا لم يكن للميت أم خنمة بلغة لكما. وأجمعوا على أنها ساقطة موجود لهم. وأجمعوا على أن الأب يجد لا يسقط الجدة في أم الجدة أم الأمي خنا. وتلو في توريث الجدة وابنها وابن حي آية فروي عن زيد بن ثابت وعثمان وعلي أنها لا ترث يجو ابن حي. وبه قال مالك والثوري والأوزاعي وأبو ثوري وأصحاب الرأي. روي جتشو لقى عن عمر وابن مسعود وابي موسى أنها ترث معه. وروى أيضا يجو عن علي وعثمان وابي قال شريح وجابر بن زيد وعبد الله بن الحسن وشريك وأحمد وإسحاق وابن المنذر. Gaariidha, ani gaanin ba'a beeka. Akkana namni muwaxxa'e qara'e bareechee qara'a, guyyaa meeqaatam qara'a. Haaya, waa'ee masalaa tanaatiin ba'a. Kuni maali yogguu jenne, ikhwaa shaqiiqa fi ka abbaan tahanii wajjin ka haadhaa ifittin tuynu bar. Ka haadhaa gara dhufaa bar. Hukmii biraa qabanii bar. Asaabul furuu keessa jiranii bar. Hogguunif hajjabamanii bar. Dubbiin takkasiitii mire bifa kanaan jechuudha hogguu deeman akh mubaarak jedhaniin isa kana. Akh mubaarak jedhaniin. Mabruuk du'aa godhu. Akkana keessatti. Waliin dhiiban. Fedhan addaan qoodaman. Akkasii mire. Fedhan hoom jaddiin haaya duuba gaariidha jechuudha gaammaan tana jechuudha. Gara sudusaan san garte gara sudusa fudhata. Takkaa gartanii ammaan tana gara sudusaa gala, mushtaraki jenneeni gaafa sudusa fudhatu matatti fudhata, gaafa kaa mushtaraki duuba. Akhu mubaarak jedhanii. Akkasani dubbiini akeekkadhu yaa'ii qilleensa irratti hambisuu osoo hin ta'in. Haaya, sudusaa jiraaf jenne amma gaa sudusa kana haadha fi abbaan kun walitti hin fudhatanii jenna laa. Bar sudusa walitti hin fudhatu. Wanni laal likulli waahidin ji'uuf adda addaan sudusa qabanii jechuudha haadha fi abbaan. Masalaa keessatti amma hogguu hir'uu masaloota gartee sudusa adda addaan fudhatan jedhe kun bakka tanaaf jechuudha. Mimmaa taraka. Waan lakkiserraa meeytan. Meeytan suni jechuudha gaa ilmuma isaanii sani hoggutame ammas hoggun sudusaa kun in kaana yooni fi ta'e duuba hayyee duuba meeytaa saniif ilmoo isaanii saniif yooni fi ta'e yaayi ilmoon hogguuni fi ta'e ilmoo yooni fi ta'eef yaayi akkasii waa waladu ibnillee jenna ilmoon duuba jechuudha ilmallee yoo ta'eef yaayi. Walada gartanii namicha walada yoo qabaate jechuun ilmoon ifumaafuu qaba ka abbaa qabu kanan baanaa takkaa ilmootu jira. Haaya, hogguu kana hogguun ilmoon seenu sun hogguu waladni hin jiraatin beek jarri kun hin hajjabu takka rageessi ati akkasani duuba jechuudha. Alwaladu يقع على الذكر والأنثى، لكنه إذا كان الموجود الذكر مع الأولاد وحده أو مع الأنثى منهم فليس للجد يجو إلى السدس ملنته غافر، وإن كان الموجود أنثى كان للجد يجو السدس بالفرد وهو عصبة فيما عدا السدس، وأولاد ابن الميت كأولاد الميت sanuma duuba jechuudha. Haaya, waladunii fi wa waladu ibni ni goota. فإن لم يكن له ولد. فإن لم يكن له ولد. الفاء للتفصيل، في تفصيل. هايا في أنقرتي في حصيل أنقرتي في هذه المسائل الفرائض في تفصيل. هايا، فإن لم يكن يوني في انتهن isa saniif yooniif hin ta'in ilmoo yooniif hin ta'in ولا ولد ابن jette ammas jaay walanni ilmallee yooniif hin ta'in maaltu jira duuba? وورثه. وورثه isa san dhaalee duuba. أبواه. Haadha fi abbaa isaa lamaan isa dhaalee yaayi. ولأمه. Haadha fi abbaan isaa lamaan isa dhaalee yaayi. Haaya, فلأمه ummaa isaatiif duuba. الثلث. الثلث sulusaatu jira yaayi. Haaya, sulusaatu jira jechuudha duuba. Akkuma gartee gaafa sulusaa ما ترك jennee wanni hafee aasibiif jennee tafsiila bareedaa haasoyne, nisfii yogguu jenne sanis kaanif aasibiif akka jenne boodan waa'ee abbaa kana tafsiila guddaatti godhe. Haaya, haadha fi abbaa kana gaa kana waladuni waladu ibnin jenneeti. Fa'in lam yakun lahu waladun jenneeti tafsiirri lamaanii kana. Wa warisahu, duuba isa dhaale, abawaahu, haadhaa fi abbaan isaa lamaanii isa dhaale. Fali ummi, ummaa isaatiif hoo? Sulusaatu jira fi sulusaatu jira fi yaa'ee. Sulusaatu jiraaf jechuudha. Haay, har'a immoo hoo? Haadha fi abbaa kanaa wajjin wammummaan hin jiru jedhani. Namummaan dhaaluun jiru banni dhume namni. Haaya, munfarideeni duuba an saa'iri warasaa jedhan. Kama zahaba ilayhi jumhuur jechuun min anna al-umma laa ta'khudhu sulusa tarkaa illa idhaa lam yakun lil mayyiti waarisun ghayru al-abawayni la. Amma lukaan jechuun ma'ahumaa ahadu zawjayni falaysa jechuudha gammaan tana lil ummi ila sulusul baaqi. Ba'da al-mawjuudi jechuun min az-zawjayni san sulusul baaqi ta'a. Warwee jechuun Ibn Abbas jechuudha anna lil ummi sulusul asli masala مع أحد زوجين، ويستلزم تفضيل الأم على الأب في مسألة زوج وأبوين مع الاتفاق jechuudha على أنه أفضل منهما هاي عند انفرادهما عن أحد الزوجين jechuudha. Duuba akkanan si godha mee, kamin godha? Amma masalaa tana, masalaan kun bakka meeqatti kaa'ama yoo jenne, gaari battala sadii kaa'ama. Qabeenya kun guutumattu qabeenyi bakka saditti eega kaa'ame boodan sulusaa ni fudhatti ummaan tun. Sulusa eega fudhatte booda meeqa gataaf? Sulusaani sun sulusaana jechuudha ni fudhatu, asabaa jechuudha. Maa baqiyaa sanii fudhata. Wal rajulin zakarii sanii akkasii fudhata. فإن كان له هيا. إن كان له في تفصيل أمس، فإن كان يوني بتي دوبا isa saniif yoo ta'e, isa du'e saniif yoo ta'e yaa'ee إخوة obboleeyyan yooni bitaani, obboleeyyan yooni bitaani, obboleeyyan yooni bitaan yaa'ee, obboleeyyan yooni bitaan, obboleeyyan yoo ta'an. إطلاق الإخوة يدل على أنه لا فرق بين الإخوة للأبوين أو لأحدهما، وقد أجمع أهل العلم على أن الاثنتين من الإخوة يقومون مقام الثلاثة هاي فصاعدا هاي في حجب الأم إلى السدس خيست، إلا ما يروى عن ابن عباس أنه جعل الاثنين يجوا كالواحد في عدم الحجب خيست. وأجمع أيضا على أن الأختين يجوا فصاعدا كالأخوين يجوا لا في حجب الأمانتنا هاي أمي خيست. إجماع أنه تنتقبلوا تكارا جيسات أمانترات نمي ولي قال أما والقي أوروباسيا أكاسين هاس أمانتان هاس. فإن كان له إخوة، هاي إخوة يو إساتي، إخوان كوني مالف جميلة جمع أخينيتا. هاي أخين كوني، هاي أخين كوني ديرا ديرا يجو. Dhiiran kun obboleeyyan kun meeqa? Obboleeyyan meeqa? Sadiini kana sabaa, kun kana sabaatin seene, kana sabaa jettee seentela kaan ifirraa achi hambisuudhaaf. Haaya, kun inuun dhaalu jennee karadaa sun. Haaya, duuba akkasani ka ammallee jechuudha gaa soddaa sunoo sunis hin dhaalu jenne. Haaya, reefullee waan itti bu'een qaba waa'ee amna agguun haasa'u. Haaya, akkasiimi. Haaya, obboleeyyan kun takkaa'u jechuun shaqiiqaadha. Haaya, lamaa fi lamaa ol goona. Ibn Abbaas bichaatu asitti na dura dhaabbataa jira, asitti na dura dhaabbataa jira. Haaya, isani kaafna mala kun qabnu mala gooneetuma kaafna. Haaya, amantichumaan kaafna. Haaya, yoo dubbiin jabaate Umar itti yaamna haa ta'u. Haaya, akkas goona. Haaya, boodallee taatu ka Umari booda silaafu khaliqaatu yahkumu mire yahkumu bainahum fima yaxtalifu. Haaya, akkasan maal goona? Obboleeyyan kun takkaa'u tiruuta, takkaa'u abbaan hoo tahan, takkaa'u haadha qofaan tahan. Alaa kulli haal, obboleeyyan haadha silaan sulusaa amma asitti fudhatte kana garamsisan ga amma rahimni isaantu dhufe malee kabiraan jiru ba kabiraan jiru. Amma reefu womaa takka hin jirtu mire, obbo sulusaa san isaanuma lamaan jennee mire. Amma ammoo ikhwaa kana ammoo gaa jiraa mire. Ikhwaan kun warra furuuda sittaa keessa way jirani hin jiran? Eessa jiran? Mee yoo booda waan san si qaraasu taate ni hubatta ta'u ni hubatta. Akka kana waan ta'aniif jecha amma asaabni furuudaa ka as jiru eenyure? Aliqul faraayida jaamire. Haaya bi ahlihaa ka jedhan keessa jiraa bar amma sulusaa fi sudusni kun. Famaa abqat alfaraa'idu fal'awlaa rajulin zakarin keessa jiraami jarri achi jiran. Haaya duuba amma sadiin goone. Haaya sadeen kun hoo obboleeyyan kun lamalleen lama hoo hedduudha. Lama hedduu jenna nuti amma. Isneeyniin akkuma gartanii sadii fi sadii olitti ilaalamaa jenne ikhwaa kanarra. Akkasani haadha tana hajjabuu keessatti mire gara kamitti gara sudusatti sulusarra sulusaa irra guddaa bara. Haaya akkasitti jechuu gara sanitti hajjabuu keessatti jenne. Lakki jarri kuni yoo obboleeyyanuma haaya tiruu tahan lamaa fi sadii takka abbaa qofaan ta'an 2 fi 3 takka haadha qofaan ta'an 2 fi 3 yoo wal keessa ta'anoo wal keessa ta'anis akkasuma yoo wal keessa ta'anis akkasuma haaya bifa kanaan seennaa yooni fi isaaf tahe jechuudha ikhwaan fali ummihi ummaa namicha du'eeti fiya sudusaatu jira sudusaatu jira yaa'ee akka kana sudusaa jira jechuudha. Bifa kanaan akkatti ilaalla. Amma Ibni Abbaas maal jedha bakka tanatti? Haaya abadan akkuma reefun tana dhalaan lama hadiisa san quban qabne dhiiroo. Haaya waan nama ajaa'ibsa. Hadiisa san quban qabne fakkaata. Abi Daawwii qara eree akkuma reefu ijoolleen ooftu sani hin qaraanee bakka tanaaf akkatti rakkoo fideen kana fakkaata. Akka kanaa mire bifa biraatiin laalii yoo lama tahan abadan hajjabuu hin danda'anii ja'a akka reefun tan obboleetti lamaan gartee intala namicha du'ee egaa akka takkaa taati jiru san gartee garta haaya adillaa keessa rasuulli himee hadiisan hime akkatti qabatee namni deemaa mire haaya akkasa akkasii kan ji'ine akka akkas jeesani laman dalayduu jee jam'iidha jam'i tafsiiri haaya duuba maal je iz tasawwarul wa kunnaa lihukmihim shaahidiin. Mee nama meeqan achitti jennee? Nama lamaani. Lama lamaan jam'ee nu garsiise. Ee jam'an haqiiqiin eessarraa kaati jedhan? Lamarraa kaati jedhani. Warri lamarraa quban qabne ka musannamaa fi jam'ii adda godhu hoo? Warra biyyaa wal quban qabne jee wal lollee. Biyyaa wal quban qabu jechuun. Abbaa Jahlii wajji jiranitti fakkaata lugaa dursan. Lugaa dursan jedhe. Akka saniini bifa saniin irraa galla. Gama biraatiin jechuun adillaatti argannee mire. Isnaani haaya famaa fawqahumaa hoo jamaa'a. Baba jamaa seenisan laaliga. Nam lama jamma moo jammaa miti. Haaya inni suni hasanul ghayrii hadiisni kunis. Kunis yoo ka nam lama ka jammaa godhe ifaa bilisaan hadiisowwan sayyaa gurguddaa jiraa mire bifa kanaan seenneeti lama sokkummumaa lamaa olii san qabdi jennee murteeffannee deemna. Ibn Abbaas maal jedhe ammas asirratti? Asaamni furuudaa kun furuuda Rabbiin gartee jahan dubbate kana amma jaha gaa furuudni kun jahan dubbate kanarraa gaari bakka hunoo gartee hujbii akkanaa gartanii itti seene kana yoo taate malee furuuda isaanirraa ir'atuun hin ta'uu jedhe duuba. Amma lama didee malee sadi hayyame bara asitti furuuda irraa qannasamu sulusa irraa qannabsee sudusatti deebitee hin gartu ati. Haaya akka kana malee akki biraa inuma furuunni namaa tokko qannasamuu hin dandayamuu jedhe duuba. Haaya maal diduu isaati amma? Maal diduu isaati? Amma bakka inni waa dide amma sadaffaan isii tanaami? Maal diduu isaati? Masalatal awlii jedhan san garte? Masalatal awlii isaan aziyaadatu jechuudha fil ansibaa wanaqsu jechuudha gammaan tana jechuudha egaa fil ansibaa ka jennu kana garte isa kana diduu isaati. Isa kana duuba aliqul faraa'idaa san garte isa santu itti nama geessaa mire bar waan takka kaayattee oduma qoodutti jirtu wanti tun wal sirraa hanqatti akkaataa ati masalaa irratti kaayatte sani. Nama dachaasisiisuun hin jiru. Dachaasisiifnee too akkam goona? Akkam godhe eenyu hanqatti ilaal gurbaa fi intalaa namicha du'ee san garte mislu hazil unseenii san achirra cittii bar deemte yookaan jalaa dhumatte yookaan mislu hazil unseenii saniitu. Haaya, hogguu qoonnu wal ga'uu hin dandeenye. Akkasitti haaya kennamuu hin dandeenye. Kanaaf waan ta'eef qawlichi argamee mire maal godhaa didaree aliqul faraayidaa keessa jirti. Akka itti mijjaawisanii waliin geenyaan isa dirqama. Akka kana duuba. Min ba'di wasiyyatin. Min ba'di wasiyyatin. Akkasi dubbiin jeeyyaayi. Maa jechuu isaati jeeyyaayi. Hazil qismatul jechuudha gammaan tana gaariidha. Ansibatin tuni duuba ba'adaa jechuun min ba'di wasiyyatinii taatiyaayi. Laal, hogguu waa qooddu faraa'ida kana hin maraanne, awwalumaa wayitti seenta. Akkamitti itti seenta? Dura kana dalayda. Dura kana dalaydeeti achi boodan faraa'inni boodarra akkasani. Min ba'di wasiyyatin. Min ba'di wasiyyatin. Eega duuba jechuudha. Dhaamsa geessuti, eega dhaamsa geessuti yaa'ee. Faraa'inni tun tani hiramtu duuba akkasii eega dhaamsa geessuti yaa'i. Dhaamsa duuba namichi du'e sun dhaammate sani eega geessuti yaa'ee. Yuusii bihaa. Mina dhaabii aboo ati siin galtuuti. Ittiin jira kana olitti wanni gaafatan hin jiru. Haa, gurraan caqas, sii galuu baattu ofirraa dhiisii bahi. Min ba'di ammaa turree bara amma hisaaban ala turre. Min ba'di wasiyyatiin adda facaasatti tiyyaa'uu namaaf geessii maal goota waati. Min ba'di abo dhaabi. Min ba'di wasiyyatiin. Min ba'di wasiyyatin. Waatu jalan jirre tanaaf isiin galleeti. Min ba'di wasiyyatin, min ba'di tanfiizi wasiyyatin, eega dhaamsa geessuuti yaa'ii. Yuusii bihaa, dhaamsa san kani dhaame duuba kani dhaame jechuun silan kani dhaamu jee akka waan amma dhaamuutti jiruuti. Balaagaa kana gartee akkana godhe malee duru dhaammatee mire isiisan kani dhaammate yaa'ee. Aw daynin. Of deynin, aw qadaa deynin, takkaa'uu eega deyni jechuun galchuuti duuba eega deyni galchuuti yaa'ee. Amma yuusii je moo yuusaa je kana haasofna, kunuu nu cinqeessa. Maal mata qara Ibnu Kasiir wa Ibnu Aamirin wa Aasim yuusaa jedhani. Haya, kun maal jedhaa jira? Keenya kun yuusii jedhaa jira, akka amma nuti harkaa qabnu kana akka kana duuba. واختار الكسرة أبو عبيد وأبو حاتم لأنه جرى ذكر الميت قبل هذا. قال الأخفش وتصديق ذلك قوله يوصين في توصون اللي قناني دفا. Akkasani dubbiin yaa'i, eegasanii faraayidoonni tuni ramti yaa'i. Amma maal dura durse jedhan? Deeyni dura durse moo wasiyya dura durse? Gama rasuulati deeyni dura kafalama jedhan moo wasiyyaa dura gartanii geegeffama jedhan? Deeyni dura geegeffama jedhan. Waa quba qabdaa uree akkanuma jette mookam waan qaraate jirta? Akka kana dubbilla gaari. وإنما قدم حاجة على الدين اهتماما بها mire itti yaadda'uuf. Maaliif itti yaadda'uu ta'a? Laal, amma deeyniin tun abba qabdii takka bar sammuun itti ga'u jedha. Deeyniin abba qabdi moo abbaan qabdu? Nama isii barbaadu waan kiyya naa kennitan malee hajuun jiru. Wasiyyaan tun tabarru'aa mire namichi kun tabarru'a ta'e, namoonni sun amma abbaa ta'anii waan kana nuu kennitan malee jedhanii way nama jala dhaabbatani rabbi sodaaf kennaniifi mire tanaaf dura durse jira. Haya, آباؤكم. آباؤكم. آباؤكم جنان دوبا يا وطلب في وجه تقديم الوصية على الدين ما كون مقدما عليها بالعلم، فقيل جد المقصود تقديم الأمرين على الميراث من غير قصد إلى الترتيب بينهما، وقيل جد لما كانت الوصية أقل هاي لزوما من الدين قدمت اهتماما بها، وقيل قدم لكثرة وقوعها فصارت يجو كالأمر يجو لازم لكل ميت، وقيل قدم لكونها حظ المساكين والفقراء. قال وأخر الدين لكونه حظ غريم يطلبه بقوة وسلطة، وقيل لما كانت وصية ناشئة من جهة الميت قدمت بخلاف الدين فإنه جيت لقى ثابت مؤدى ذكر أو لم يذكر، وقيل قدمت لكونها جيت تشبه الميراث في كونها مأخوذة من غير عوض فربما يشق على. Warasati ikhraajuha bikhilaafi ad-dayn fa inna nufuusahum jechuun mutma'innatun bi adaa'i wa hadhihi al-wasiyyatu muqayyadatun jechuun biqawlihi ta'aalaa. Mee biqawlihi ta'aalaan ka ji'u kalaala ka walakum nisfu aatatti aanu kana garte mee achirratti maal jedha gaar yuusaa bihaa je'eeti aw deynin gayra mudaarrin je'ee sanii qayyadamti jechuudha kama sayati insha Allahu ta'ala haa. Maaltu sanii qayyadama wasiyyaanis ammas hoo deyninis deynuma tana waan isarra hin jirre nama tokko milkeessuudhaaf jecha narra jirti yoo jee hoo hanga namni isarraa qabu san malee beekaa ida'ee du'aa gootanii 50,000 keessatti 1,000,000 hin danda'u jechuudha. Waa xiqqoo hin danda'u jechuudha. Amma gaa yeroon gaa silaan kheyrii itti carraaqqata yeroo tam yeroo jiruun hayaanni mustaqirraa jirtu sanii mire amma qabeenyi kun qabeenya jaraati jaa jirraa mire qabeenya jaraa kana jalaa balleessuun ni danda'ama. Akkasani sulusa malee waa hayyamtii fi shari'aan wasiyyaa'u dubbiin takkasiiti. Haa deeyni immoo dabalu niilaa takka saantimii tokkoon hayyamtu. Aabaa'ukum. Aabaa'ukum jechuudha jeeyyayi. Haaya. Haaya humul maqsuumu alayhim warra jiru jira. Waqiila inna al-khabara jechuu qawluhu laa tadruuna jechuu ma ba'dahu haaya jechuudha aqrabuun khabarun. Haaya karanaa seenama rakkoon jira. Laal akka gootu amma qismaan kun yoo dhugaa ka dubbannu taate dhugaa ka dubbannu yoo taate haaya qismaan kun haaya abbootiinis waan fudhattu hin dubbanne ilmaanoo ka dhiiraa kunis ka dhiiraa dhiisii ka dhalallee dubbanne way waan hambifne qabna haaya duraan maal jedhan jarri dhalaas hin dhaalchisan jedhani dhiirallee hoo yoo ballaqee waan takka kanamarraa deebisu ta'e saba kanarraa waa deebisu danda'e lolatti akkasii malee hin dhaalchisan jedhan sabaaf bu'aan qabu jedhanii nama jedhamee laalamu jedhanii wanta akkasii miti jenneeti ifaa bilisaan haasoynee hirmaanni namayyuu ga'ee jira. Haaya wanni jaahiliyyaa haatee haaya kaasee jira amantichi ilaalcha akkasiitiin nama keessaa duguugee jira xarage jechuudha. Kanaaf eeyyee wanti nuti akkasitti bifa kanaan faraa'inni kun haa hiramuu jenneef jara keenya dhugaa walitti dubbanna waan taateef aabaa'ukum. Abbootiin teessan duuba ilmaan keessanillee duuba humul maqsuumu aleem jee warra akkana godhuu jira laali mubtaduma goone yaa deemnu abbootiin teessan duuba wa abnaa'ukum ilmaanawwan keessanillee duuba laa tadruuna isin waan beeytan duuba eenyu isaanitu isaan irraa eenyumaatu duuba aqrabu irra dhiyoodhaa waan beeytan duuba isiniif irra dhiyoodhaa waan beeytan yaa'ee isiniif irra dhiyoodhaa waan beeytan yaa'ee naf'an mubiinuun nakiraa ka jennu sani gaaya aqrabu dura dabre naf'an jechuun gama gartee faayidatti gama faayidatti jechuudha isaanirraa kamiitu duuba isiniif irra dhiyoodhaan beeytanii haaya fi duniyaa duniyaa keessatti illee haayee takkaa'uu akhiraa keessatti takkaa'uu addunyaa fi akhiraa keessatti illee hin beektanii tanaafi rabbal aalamiinan dubbii gartanii gaariidha ni beeka waan ta'eef akkana godheedha akkana godhee akkana godhee akkana godhee akkatti kennamtu godhee jechuudha laa tadruun ayyuhum qariibun lakum naf'u jechuudha fi du'aa'i lakum laal amma ka addunyaa hogguu jedhe fi du'aa'i lakum wasadaqati ankumii kana kama fil hadiisi sahih aw waladin saalihin yad'uu lahu akka jennu san haaye amma yoo ka akhiraa yoo taate yoo alhaqnaa bin zurriyatum biimaanin jaa haay waliin magantaa seenani yakunu ibnu afdala fashfa'u fi abihi inna ibna jechuun izaa kaana arfa daraja min abihi fil akhira sa'ala Allah an yarfa ilay abaa wa izaa kaana al-abu jechuun arfa darajata min ibni. Saalallah an yarfa ilay ibnahu ilay. وقيل يجول المراد أنه في الدنيا والآخرة قال ابن زيد. وقيل المعنى يجول إنكم لا تدرون من أنفع لكم من آبائكم وأبنائكم. آية قارنا أمن أوصى منهم مو هايا دوبا فعر أمانتنا فعرضه جيتشورا لثواب الآخرة بإمداء وصيته فهو يجو أقرب لكم نفع. ومن ترك الوصية يجو ووفر عليكم هايا قارنا أما أراد الدنيا. وفي هذا يجو وقوى هذا صاحب الكشف قال يجو لأن الجملة اعتراضية ومن حق الاعتراض أن يؤكد آية أن يؤكد ما اعترض بينه ويناسبه. سنرى رئيسي قال narraadhiisi amantummaani seennee baana duuba dubbiin akkanaati duuba dubbiin takkanaati bal'ifteeti seentee baata duuba yaa'ee haya bareeda haa akkasii dubbiin jeeyyaay fariidatan min Allaahi yaa'ee qaddarri Allah irraa taate haala taateen duuba qaddarri Allah irraa taate haala taateen yaa'ee فقاوه خليل سياسة وين فريدة فعيل معنى مفعول هذا مقدرة تقو بمعنى مقطوعة آي مرتي الله راتاتي على تاتي تقاو قدر الله راتاتي على تاتي تقاو فرد الله جناني الله فردي لقد فريدة من الله قدر الله راتاتي تقاو مرمتو الله راتاتي مري لفقايا أكسن دوبا هاي أكخنا قوتا آي غاردا إزمانا يسيكم يفرد لكم أبو كنا وقال مكي وغير جيتو حال ما كذا خنا بريدا والعامل يسيكم والأولاد بن كذراسن مالي ومرانا سن جاجرا قال لي تجر لمن دراتين سنتا إن الله الله دوبا كانني تدوبا عليما الدوبي غارته دوبا الدوبي غارته بقسمة المواريث يدخل في ذلك دخولا أوليا وما دوب جتشورهم بين قبيا ها يا دوبا أما اللي هو حكيما حكيمة الله سبحانه وتعالى دوبا وقيسات دوبا تكاو رقاسي سارة تكاو فردي قرارة دوبا سنف جتا كما بقسمتها وبينا لأهلها ياي أكسن علما بالأشياء قبل خلقها حكيما فيما يقدر ومضي منها هاي أكخنا دوبا بفخنا كتي سينتي بات دوبا آي يا إبا وأن آية بني الأم يتوارثون دون بني الألات حسن أحمد والترمذي وابن ماجه وسنه غاري بفخنان بريتشي آسيتي جرا غاري إن شاء الله. أكت الفاتولا أكم يعني فاجر تمون مون ما أوفنا هذا ولندبر فني منمات جريو ها يا تولي دبر فتني قرفوتني دو ها تجيران انت ايه اما برو ديبا من درقام انتم نوانتف برو قرامون درقاما duraan ardumaa achiin geenya jeeti yaadii garte haa warra amma wanni kanaa tokkotti nu tursiise ilmii tana wanni akkatti heddummeesse bar jaahila kana jedhanii takka argise haa nutqaa sagiiraa jedhaa jira jarra keenya san santaatu boru kamisaa mire nu dubbiin bareedatti isin dhufeetu jira eejummatanii wal jala wanni godhatanii tartiibeffatanii.